Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bro, kootu nafaan. Ede. Booddee jiruu teennaa isa isaan argachuuf yoo mara hawwinaa Allah nu qabsiisi karaa nabii keenaa Rahmaan nu qabsiisi karaa nabii keenaa. Rabbiin nuuf filee daandii sirrii nuuf ergee Nabiy al-Muktaarii isaan taasisee dhugaan nama gaarii. Karaan sirriin karaa nabiitii kan nuun ga'anis ajaja rabbiitii waa ittiin makaan fedhii lubbuutii jecha namaa miti kun jecha rabbiitii. Wamaa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Wamaa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Warri nabiin beekne osoo tuqanillee jarri homaan taane nutuuf wallaale sunnaa nabii dhiifne karaa biraa dhaalle. Faashina haarayaa jala deemuu malee numaatu dagatee seenaa sahaaballee warra nabiif ta'an yoo hundaa dagalee. Seenaan nabii kennaa baldhaa caalaa bahrii seenaa hamtuun qaban waa hundaanuu gaarii imaamummaas ta'ee hoggansa sirrii hojiin agarsiisan nabii al-Mukhtaarii. Karaa ifaa ta'ee hin qabne dukkanaa kan nuuf bareechuu booddee jiruu teennaa isa isaan argachuuf yoo mara hawwinaa Allah nu qabsiisi karaa nabii keenaa Rahmaan nu qabsiisi karaa nabii keenaa. Akka dhugaa namaa ibsan qalbii namaa barsiisa dhugumaa balleessaa doofummaa dawaa wallaalummaa kan arganneen sumaa qajeeluu barbaanan namuusittaa jomaa kanaaf miseensi kee imaanaan duroomaa qalbiidhaan hayyoomaa. Eenyu kan akka kee haqa babal'isee dhugaadhaaf qabsaawee. Hordoftoota kumallee gallee galatoomaa, wallaahi galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Man lam yashkuri naasa lam yashkurillaa jedha. Namni rabbiin nama hin galateeffanne rabbiin hin galateeffatu jedha. Kaameraan na ibsa malee gurraacha wayiiti. Yuutuubii keenya Naayif Umar kan jedhu kana subscribe gochuun dagatinaa. Hojii baay'ee irra hojjechuudhaaf itti cinqamne. Akkatti xiqqoo isin mul'ata. Istiidiyoo keenya xiqqaa argamna ammaa fi guddatuu fi inshaallah hin guddifna. Isuma wajjin taanee guddifna yaa akii billaahi alaikum. Waan akkasiitii naaf galatooma wallaahi hordoftoota 10,000 laalle. Nashiidaan amma laalle tun ammootu dheengadda maxxanfamtee wallaahi viyuun isii ka duraanii irraa gad bu'aadha gad bu'aadha. Mee akka uummata kaanii miliyeena tiliyeenaan hin jennu 4000 haa laalamtu. Oromoo please, Oromoon keessattuu Oromoon Oromoo kun Islaamni Oromoo jechu walii galatti beekaa akka godhaa. Baay baay. Isin dheeresse.